إله إلا الله niyyaa fidachuun أشهد أن waan jalqaba namni محمد salaatu godhuudha. رسول Bakkeen isaa الله qalbiitti. حي على الصلاة حي على Gara qiblaa naannufu. Imaamas taatu yookaan adda keellee kan salaattu tahus fuuldura kee girdoo kaayyadhu. قامت الصلاة الله أكبر لا إله Rabbiin irra guddaadha. Takbiirtaa harramannaa yookiin jalqabaa isiin salaatatti seenna. Isii arrabaan dubbachuun dirqama. Yeroo takbiirtaa jennu harka keenna ol fuuna hanga gurra afootti. Garaa qubbiinii gara qiblaa garagalchina yookiin hanga gurra lameenii takbiirtaa jalqabaa keessatti ol fuuna akkuma asiin dura dabarsinetti. Harka keenna eega takbiiraatii qoma irra yookiin qoma jala keenna. Handhuura irra yookiin jala kun martuu sirriidha. Harka mirgaa kan bitaa irra keenna yookiin harka mirgaatiin harka bitaa gubbaa isaa qabna yookiin harka mirgaatiin ciqilee bitaa irratti qabna. Yaa Rabbi jidduu kiyyaaf jidduu dogongora kiyyaa adda fageessi. Akkuma jidduu bahaaf dhihaa addaan fageessitetti yaa Rabbi na qulqulleessi. Dogongora kiyya irraa akkuma huccuun adiin xurii irraa qulqullaahutti. Yaa Rabbi cabbiidhaan na dhiqi. Dogongora kiyya irraa bishaanii fi baradoonillee na dhiqi. Kadhaa baniinsaa eega takbiirtaa harramannaati. Qara'uun dura du'aa'ii goona. Du'aa'iin baniinsaatis karaa hedduun dhuftee jirti. Heddummeessuun sunnaadha. Shayxaana darbatamaa tahirraa Rabbiinin maganfadha. Baniinsatti kan aanu maganfachuu eegasii suuraa Faatihaa qara'uu. Qalbii sodaatiin fi tasgabbiidhaan aayaa takka takkaan qaraana. Aamiin. Jecha tana jechuun sunnaadha. Nama salaatu maraaf imaama tahes ma'muuma yookaan adda salaatus isiin aayaa Faatihaa irraa miti. Isiin bar kadhannaadha. Hiikkaan isii yaa Rabbinaaf awwaadhu. Eega suuraa Faatihaatii waan nuuf laafe Qur'aana irraa qaraana. Takkii suuraa guutuu yookaan hamma tahe isiirraa eega qaraanee booda xinnoo in cal'ifna utuu ruku'atti hin cehin. Rabbiin irra guddaadha. Takbiirtaa cehumsaa Allahu Akbar jennee dhaabbata irraa gara jilba qabatuutti deemna. Kun iddoo lammaffaati. Salaata keessatti isa nabiin nagaaf rahmanni isaan irratti haa tahu harka isaanii ol fuudhan hanga afoo ceekuu lameenii yookaan gura lameenii harka keenna ol fuudhuun sunnaadha. Harka lamaan jilba irra keennee diriirsina. Qubbiin keenna mijjeessinaaf jilba keenna irratti akka waan qabaa jirrutti hin tasgabboofna. Jilba lachuu irratti hin fageessina. Harka keenna cinaacha miila irraa hin jal'isnu. Fuula boqoo gara tokkotti. Dugda wal qixxeessina. Hin jal'ifnu. Mataanis dugdaan waliin qat jedha. Ol hin qabnu gadis hin buufnu. Rabbiin guddaan qulqullaa'e irra deddeebina. Yeroo sadii inni kun irra xiqqaa guutuuti. Yeroo takkaanis hin ga'a. Yoo barbaanne ni daballa. Tasbiiha sunnaarraa taate ni heddummeessina. Wanni yeroo jilba qabatan jedhan hedduudha. Rabbiin nama isa faarfatu dhagaa. Kana kan jennu yeroo jilba irraa ol jennu yoo kophaa yookiin imaama taanee salaannudha. Hanga ceekuu yookiin gurra lameen keennaatti harka keenna ol fuuna. Kani bakka sadaffaa harki keenna lameen itti ol fuudhamuudha. Ergasii wal qixxoofnee dhaabbanna. Akkas jenna gooftaa keenya galanni siif haa galu. Ergasii jilba irraa ol jennee booda harka keenya gadi diriirsuun yookiin qomarratti qabachuu dandeenya. Erga jilbarraa ol jedhanii booda dhaabbata dheeressuun sunnaatti lakkaa'ama. Rabbiin guddaadha. Sana booda takbiirtaa ce'umsaa jechuudhaan dhaabbachuu irraa gara lafaatti sujuuda gochuuf gadi buuna. Harka jilba dura yookiin jilba harka dura dursina yookiin lamaan keessaa akka nuu laafetti sujuuda goona.
akkuma ergamaan nagaa fi rahmanni isaan irra haa jiraatu nu barsiisanitti qaamota torbaan sujuuda gochuun dirqama ta'a. Kallachaaf funyaan waliin, harka lamaan, miila lamaan, jilba lamaan, fiixee quba miila lameenii gara qiblaatti garagalchinee luka ol dhaabna, gudeeda lamaan addaan baafna, garaa ammoo irraa ol fuuna, ciqilee lafa irraa ol kaafnee cinaacha irraa fageessina. Yoo jama'aan yookiin waloon salaanne fi warra naannoo keenya jiran miidhuu sodaanne malee harka keenya sirrii ceekuu lameeniin yookaan gurra lamaaniin ol fuuna. Rabbiin kiyya ol aanaan qulqullaa'e, Rabbiin qulqulleessuu subhaanallah jechuu yeroo 3 irra deddeebina. Inni irra xiqqaa guututi. Yeroon takkas ni taati. Yoo barbaanne ammoo ni daballa. Jechoota nabirraa sallallahu alaihi wasallam dhufeen qulqulleessuu Rabbii ni heddummeessina. Toltuu duniyaa fi aakhiraallee waan barbaanne ni kadhanna. Ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isaan irratti haa ta'u jedhe. Yeroon caalaatti gabrichi Rabbitti dhiyaatu yeroo sujuuda keessa jiru waan ta'eef du'aayii heddummeessaa. Rabbiin irra guddaadha. Allahu akbar jechuun mataa keenya sujuudarraa ol qabna. Miila bitaa afannee tasgabbiidhaan irra teenna. Tan mirgaa ammoo qubbiin isii qiblaatti qajeelchinee dhaabna. Yookiin miila lameenuu dhaabnee koomee irra teenya. Ciqilee teenna ni diriirsina. Kan mirgaa gudeeda mirgaa irra, kan bitaa ammoo gudeeda bitaa irra kenna. Jilba irra yookaan jilba bira kaa'ama. Yaa Rabbinaaf araarame. Sujuuda lameen jidduutti tasgabboofnee teennee kadhan. Rabbiin irra guddaadha. Allahu akbar jechaa gara sujuuda lammaffaa deemna. Akkuma sujuuda duraatti akkaataan isaa wanni jedhamus tokko ta'a. Rabbiin irra guddaadha. Haaluma raka'aa jalqabaa keessatti raawwanneen lammaffaa keessattis raawwanna. Harka lamaan kaayuu, faatihaa qara'uu, qur'aanarraa aayaa yookiin aayaa hedduu qara'uu, ergasii jilba qabanna. Rabbiin irra guddaadha ni dhaabbanna. Nama isa faarfatu Allahaan dhagahe ergasii gara sujuudaa deemna yookiin sujuuda goona. Rabbiin irra guddaadha. Yeroo 2 sujuuda buunee ergasii tashahudaaf teenna. Rabbiin irra guddaadha. Rabbiin irra guddaadha. Rabbiin irra guddaadha. Raka'aa lammaffaa booda tashahudaaf yemmuu teenyu miila keenya afannee ta'a. Teessoon afannaa raka'aa lammaffaa keessatti salaata akka subhii, juma'aa fi iida lameeniif ta'a. Akkasuma salaata raka'aa 3-4 qabbaniif ammoo tashahuda tokkoffaa irratti ta'a. Teessoo sujuuda lameen jidduutti illee nama sababaa dhibeetiin, furdinaatiin yookiin dhukkubbii miila isaatiin yookiin rakkina garaagaraatiin akkuma taa'uu hin dandeenye akka isaa tolutti taa'uun ni danda'ama. Yeroo tashahuda teennu harka mirgaa gudeeda mirgaa irra keenna. Qubbiin keenya ni cummina. Quba arrabsituu malee isiidhaan ni akeekna. Abbudduu fi quba jidduu walitti marree quba arrabsituun akeekna. Harka bitaa ammoo takkii gudeeda bitaa irra diriirsina yookiin hin cummina. Jilba irratti hin jaalatama. Tashahuda keessa laaluun gara quba arrabsituu harka mirgaa. Kabajoonni, salaatonni, wanti gaggaariin Rabbi qofaafi. Nagaaf rahmanni Rabbii sirra haa jiraatu. Yaa nabiyyii Rabbii nuufi gabrootan Rabbii gaggaarii irrattis nageenyi haa jiraatu. Rabbi malee kan biraa hin jiru
jedheet ragaa Muhammad gabricha rabbiitii fi ergamaa isaati jedheet ragaa ba'a. Yoo salaanni sun tan raka'aa sadii yookiin afurii taate tashahuda tokkoffaa qaraana. Yoo salaata raka'aa lamaa taate akka salaata subhii yookiin juma'aa yookiin iida lameenii du'aa'ii Ibraahimiyyaa qara'uudhaan ni guunna. Yaa Rabbi akkuma buufte Ibraahimii fi aalii isaa irratti Muhammadii fi aalii isaanii irrattis nagaa buusi. Ati galatoonfamaa fi ulfaataadha. Yaa Rabbi barakaa buusi Muhammadii fi aalii isaa irratti akkuma buufte Ibraahimiif aalii isaa irratti ati galatoonfamaa fi ulfaataadha. Nageenyaa fi rahmanni Rabbii isin irratti haa taatu. Nageenyaa fi rahmanni Rabbii isin irratti haa taatu. Salaamtaan erga tashahuda xumuranii fi kadhannaa sunnaa rasuulaa keessatti tuqame dubbisanii booda. Garuu kun salaata lameen keessatti. Sagalee gadi qabannee Allahu Akbar dhageessifna. Yoo ammoo salaanni raka'aa sadii akka magriibaa yookiin afur akka zuhurii, asrii fi ishaa ta'e tashahuda jalqabaa booda salaata magriibaa yoo salaatnu raka'aa tokko salaatuuf dhaabbanna. Yoo salaata sa'aatii waaree booda yookiin galgalaa kan alfaatihaa keessatti qara'u osoo raawwannu raka'aa lama salaatuuf kaane kan kanaan dura sagaduu, sujuuduu, dhaabbachuu fi taa'uu ilaalchisee ibsaman hunda Rabbiin irra guddaadha. Ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni irra haa jiraatu. Yemmuu taa'an miila mirgaa dhaabanii tan bitaa ciibsanii jala achi baasuun duuba isaanii lafaan gahane. Kun tashahuda xumuraa kan salaata tashahud lama qabdu hunda keessatti ta'a. Teessumti tawarruka yookiin duubaan lafa taa'uun kun tashahuda xumuraa keessatti ta'a. Salaata raka'aa sadii fi afur qofa. Kunis akkaataa hedduu qaba. Miila bitaa afachuu, miila mirgaa dhaabuu, gara cinaa mirgaatti baasuu, duuba lafaan gahanii taa'uu yookiin koomee lamaan afachuu, gara cinaa mirgatti baasuu yookiin miila mirgaa afatanii miila bitaa jidduu tafaa fi mogolee mirgaa galchuu. Teessuma tashahuda xumuraa keessatti attahiyyaata qaraan ergasii salawaata nabiyyii irratti buufna. Nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu. Salaamataan dura erga tashahuda xumurree booda waan afur irraa rabbitti maganfanna. Adaaba jahannam, adaaba qabrii, qormaata jiruuf du'aa, qormaata masiih addajjaal, waan barbaanne toltuu duniyaaf akhiraa irraa kadhanna. Nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirratti haa jiraatu. Nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirratti haa jiraatu. Salaamataa baafatan malee salaanni hin xumuramtu yookiin irraa hin bahamtu. Salaamtaa baafachuun salaanni xumurama. Rabbiin araarama kadhadha yeroo sadi jedhama. Yemmuu salaamataa baafannu yeroo sadi astaghfirullah jechuun ergasii zikrii nabiyyicharraa nagaaf rahmanni irratti haa bu'u ergameen Rabbiin qulqullaa'e ol ta'e jenna. Zakkaruun yookiin faarfachuun sunnaa irraayi.